Bismillah ar-Rahmaan ar-Rahiim. Akkuma argitan kana kun guyyaa har'aa kana eebba markazaa Zaid ibn Saabit kan magaalaa Qoree keessatti argamu eebba kuffaastoota nama 700 ol hafachiisee oolee jira. Gammachuu san irratti kun obboleessi kiyya wajjin argamee gammachuu san qooddataa jirra. Mee gammachuu isinitti dhaga'ame nuuf tuqaa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, hedduu gammannee jirra. Rabbiin laaffisee, wallahi barattoota hedduu eebbisanii sheekni hadhaa asitti magaalaa Qoreetitti barataa gara 700ti, waan hedduu nama gammachiisu. Kan olomaa'iin bakka garaagaraa irraa dhufaniisi jarumaa haala kanaan arguun hedduu nama gammachiisa. Hedduu gammannee jirra. Baay'ee itti gammanne. Akkasuma obboleewwan keenya kan isaan asaasarraa illee obboleessa kiyya wajjin Shaashamannee dhufnee akkasii jirra. Alhamdulillah, hedduu gammadee jira. Maasha Allah, maasha Allah. Mee isinis yaada gaggabaabsaati gammachuu isinitti dhaga'ame. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Guyyaan hadhaa naaf akka ani yaadetti guyyaa addaati. Guyyaa addaa waan ta'eef dhimmoota adda addaa dhiifneetiin obboleessa kiyya kanarraa wajjin Shaashamannee irraa kaaneetiin ajaa adda addaa dhiifnee dhufne. Maashaa Allah, kun immootu sagantaan kun akkami bareedaa akka ta'e nama hawwachiisaa, baay'ee nama hawwachiisaa kan ta'edha. Nullee inshaa Allah nu kakaaseera, itti jabaannee akka jara kanaatti ta'u. Hedduu gammadee jira. Hedduu gammadee jira, alhamdulillah. Qarqara cimaa qabda. Qarqara guddaa irra jira. Kun akkuma argitan kana amma Sheekh Abdusalaam daawaatu kunoo daawaa raranii madirakii kunoo ilaala, sagantaa arjoomaa irra jiranii. Inshallah, kaabboleewwan kiyya, yuutuubii keenya subscribe godhaa, like godhaa, akkas inshallah.